Hayyee viidiyoo keenya guyyaa har'aatiin maatirik egzaamii barattoota bara kana kutaa 12 fudhataniif keemistirii waggoota garaa garaa irraa gaaffiiwwan baba'an walitti qabuudhaan gaafotarra deddeebiidhaan dhufan jechuudha. Qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Viidiyoo kana haga xumuraatti ilaaluudhaan akka irraa fayyadamtan abdiin qabaas. Viidiyoo keenya guyyaa har'aatiin keemistirii kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Warreen barnoota akka maatisii, fiiziksii, aptitiyuudiis ta'e qabannee kan dhufaa jirru wanta ta'eef chaanala kana sabiskiraayib gochuun nu hordofuu hin dagatina hin jenna. Akkasumallee hiriyoota keessaniif sheer gochuu hin dagatina. Gaaffiin keenya jalqabaa What is the common eye effect used to describe in a solution? A. Decrease in solubility of salt in the presence of common iron. B. Increase in solubility of salt in the presence of common iron. C. Increase in pH of solution. D. Decrease in pH of solution. Gaaffii machi maal jedha? Common iron effectiin kan inni solutionii keessatti barbaachisu maaliif jedha? Akkuma beeknu common iron effectiin solutionii tokko keessatti kan inni gargaaruuf maal gochuudhaaf jechuudha. Solubilitii wanta sanaa decrease gochuudhaaf gargaara jechuudha. Kanaaf use the answer is A. Decrease solubility of salt in the presence of common iron jechuudha. Explanation irratti akkuma ibsuuf yaale the common iron effect is refers to what? Decrease solubility of salt when what? Another salt is added to the solution. Common iron effectiin kan inni fayyadu solutionii tokko keessatti solubility wanta tokko maal gochuufidha? Decrease yookaan xiqqeessuufidha jechuudha. Yeroo kamidha kan inni xiqqeessu? Wanti tokko yookaan saaltiin solubilitiin sun solubilitii ashaboo yoo ta'e solubilitii ashaboo sana keessatti ashaboon kan biraan yoo solushinii sana keessatti addite decrease of solubilitiin hin jiraate jechuudha. Sababni decrease of solubilitiin jiraachuun isaa immoo maal jedhama? Common iron effect jedhama jechuudha. Kanaaf iyyuu the answer is A ta'a jechuudha. A. Decrease solubility of salt in the presence of common iron jechuudha. The second question is what is the modern model used to describe the atoms structure? Modern modeling kan inni fayyadu atomic structure ibsuudhaaf modern modeling maalidha yookaan immoo kan inni fayyadu jechuudha. A. Dalton atomic model. B. Thomson Clampering model. C. Bohr's model. D. Quantum mechanical model jechuudha. Gaaffin lama faanidha. What is a modern model used to describe the atoms of the structure? Kanneen as keessatti barraa'anii jiran keessaatii modern modelii describe waa'ee atomic structure kan gochuu danda'u kamina jechuudha. Bohr's modelii Thomson Clampering kun hin ta'u Thomson Clampering modelii kan G.G. Thomson develop godhe jechuudha. Fakkeenya isaa barnoota keessatti yaadattu yoo ta'e waa'ee abaabii yookaan weeter molonii fakkeenya fudhachuudhaan eksperimentii Thomson hojjeteera. Dalton atomic modelii akkasuma. The answer is maal ta'a jechuudha? B. Quantum mechanical model jechuudha. The quantum mechanical model is the current model used to describe the atom of structure taking into account the probabilistic nature of electron behavior jechuudha. Kanaaf iyyuu the answer is D. Quantum mechanical model ta'a jechuudha. Gaaffii itti aanutti gaafa dabarru gaaffiin kan biraan which of the following is a characteristics of acid? Characteristics acidii kan ta'e kamidha jedha. A. Shortest. B. Turns blue litmus paper to red. And C. Conduct electricity when dissolved in water. D. All of the above. Amaloota asidii kan ta'e kamidha? Eerra kan jiru shortest jechuun amala teestii dhandhama dhangaggaa kan qabu jechuudha. Turns blue litmus paper to red. Litmus paper blue irraati gara rediitti jijjiiradha asidiin. Conduct electricity when dissolved in water.
kanaaf iyyuu deebiin maal ta'a jechuudha? D all of the above ta'a jechuudha. So kanaaf iyyuu acid have what shortest akkasumallee turn blue litmus paper to red as well as conduct electricity when what dissolved in water. So the answer is D all of the above kan jedhu ta'a jechuudha. So chaanala kanaaf amma yoo naatti viidiyoo kana ilaalaa jirtu yoo ta'e chaanala kana akka jaallattan abdiin qaba. So chaanala kana subscribe gochuun akkasumallee hiriyoota keessaniifis share gochuu hin dagatinaaf ni jenna. So gaaffii afuraffaan which of the following types of hydrocarbon with double bond between carbon atoms? A. Alkane, B. Alkene, C. Alkyne, D. Aromatic hydrocarbon. Which of the following is a type of hydrocarbon with double bond between carbon atoms? Double bond kan hydrocarbon ite double bond carbon lama gidduutti kan qabu kamidha. Alkene, alkene akkasumallee alkyne fi aromatic dha jechuudha. So kanneen kana keessaati alkene akkuma beekamu maalidha? Single bond dha. Alkene double bond yeroo ta'u alkyne triple dha jechuudha. Triple bond dha. So the answer is B ta'a jechuudha. Alkene dha jechuudha. So alkene is hydrocarbons which is what? One or more double bonds between carbon atoms dha jechuudha. So kanaaf iyyuu the answer is alkene. So gaaffii shanaffaa what is the process by which plants use sunlight to convert carbon dioxide and water into glucose and oxygen? Prosesii plantiin sunlight fayyadamuudhaan carbon dioxide fi waterii gara glucose fi oxygenitti prosesii inni itti fayyadamee jiru maal jedhama? A. Respiration, B. Photosynthesis, C. Fermentation, D. Transpiration. So filannoo isaarran deebi'a. A. Respiration, B. Photosynthesis, C. Fermentation, D. Transpiration. So warreen kana keessaati the process which is plant used to convert the carbon dioxide and the water into glucose and oxygen is photosynthesis jechuudha. So photosynthesis is a process what? A process by which plant is use sunlight to convert carbon dioxide and water into glucose and oxygen jechuudha. So kanaaf iyyuu deebiin isaa B photosynthesis ta'a jechuudha. So question number 6, which of the following is not characteristic of metallic bonding? A. Electrons are shared between atoms. B. Atoms are held together by C of D localized electrons. C. Metals tend to be good conductors of electricity. D. Metals tend to be brittle and easily breakable. So characteristics of metallic bonding warreen ta'an electrons are shared between atoms. So the answer is correct. So A ni ta'a jechuudha. Atoms are held together by C of D localized electrons. D ni akkasuma ni ta'a. Metals tend to be good conductors of electricity. Inni illee akkasuma ni ta'a. So the answer is D. Kanaaf iyyuu deebiin isaa metals tend to be brittle and easily breakable kan jedhu kuni characteristics of metallic bondii osoo hin taane kan covalent bondii dha jechuudha. So kanaaf iyyuu deebiin isaa D ta'a jechuudha. So explanation irratti maalidha? Metallic bonding involves the sharing of delocalized electrons among atoms in metal lattice contributing to properties like electrical conductivity. So the answer is D. Metals tend to be brittle and easily breakable kan jedhu ta'a jechuudha. So gaaffiin keenya inni ittaanu gaaffii torbaffaan what is the process by which substance changes from a solid directly to gas without passing through liquid phases? Prosesiin substansiin tokko amala soolidummaa irraa gara gaaziitti change ta'u utuu liquid phase keessa hin ga'in maal jedhameetu waamama jedha. So A. Evaporation, B. Condensation, C. Sublimination, D. Deposition. So filannoo isaarran deebi'a. A. Evaporation, B. Condensation, C. Sublimation,
D deposition. So warren kana keessa di substance tokko kan inni change to solid rock directly to gas without passing through the liquid phases, the answer is sublimation jechuudha. So kanaaf yu deebinsa caataa jechuudha. So sublimation is a process by which substance changes from solid directly to gas without what passing through the liquid phase jechuudha. Kanaaf yu C taa jechuudha. Question number 8, what is the term of simplest form of matter that retains its unique properties? Again, what is the term for the simplest form of matter that retains its unique properties? A, element, B, compound, C, mixture, D, molecule. So, warren kana keessatti simplest form of matter can unique that is retains the unique properties are element. So the answer is A type element. So explanation irati kuman ipsuvialeti. An element is substance composed of only one type of what atom and cannot be broken further off chemical or further by chemical. So can have you element is what a substance which is only one type of atom and as well as what it is retains the unique properties. So can have you element data actually. So graphic example, which subatomic particle has negative charge? Saba atomic particle ta jiran keessa warreen akka protonii, neutronii, elektroonii warreen kana keessaati kamtu negative charge qaba jedha. So A proton, B neutron, C electron, D isotope. So kun beekamaadha negative charge kan qabu eenyu jechuudha? Elektroonii jechuudha. So kanaaf iyyuu the answer is C jechuudha. So electrons are negatively charged particles that is found in what it is found in orbiting nucleus of the atom. So can have you electron to mark out negatively charged proton if neutron in charging animal positive. So can have you the answer is C. In number 10, which of the following is best describes that is a process by which atoms combine to form compounds. So again ga feature rendezvous, which of the following best describes the process by which atoms combine to form compounds? Come to process atom nu walitti dhufuudhaani compound uumuusaani ibsa jedha. So A chemical bonding, B physical mixing, C physical phase change, D sublimation. So kun salphaadha beekamaadha. The answer is chemical bonding. Chemical bonding maalala processi atomonni gara gara yookaan immoo atomonni walitti dhufuudhaani compound form godhan maal jedhame waamama? Chemical bonding jedhame waama jechuudha. Kanaaf deebiinsa A ta'a jechuudha. So chemical bonding means it is refers to the process by which atoms combine through the sharing or transfer of electrons to form compounds jechuudha. So kanaaf iyyuu chemical bonding ta era se jiru kana ta jechuudha. So gafin kambra gafi kuda tokofan which type of bonding involves the sharing of electrons between atoms? So which type of bonding involves the sharing of electrons between atoms? A ionic bonding, B covalent bonding, C metallic bonding, D hydrogen bonding. So ionic bonding, covalent warren kun types of chemical bonding keessaa isaan tokkodha. So warren kana keessaati sharing of electrons between atoms can evolve godhu covalent bonding jechuudha. So the answer is B. Kanaaf iyyuu covalent bonding occurs when what this occurs when atoms are what share electrons to achieve stable electron configuration in a chula. So kanaaf iyyuu warreen kana keessaati covalent bonding sharing of electron idhaani
ኢቮልቭ ጎደችለ ዮካን ከኒኑመሙ የሮ አቶሞን ዮካን አቴሚን ኤሌክትሮኒ ሼር ጎዱ ማል ጎቹዳፊ ኮንፊግሬሽን ኢሳ ዮካን ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ኢሳ ስቴብል ጎቹፍ ጋፋ ኤሌክትሮኒ ሼር ጎዱ ከኑመሙ ኮቫለንት ቦንዲንግ ይለችለ ሶ ዘ አንሰር ኢስ ቢ ሶ ጋፊን ኩደ ለመፋ ኤ ሳምፕል ኦፍ ዌተር አስ ማስ ኦፍ 100 ግራምስ ሶ ሳምፕሊ ዌተሪን ቶኮ አንግሳ ሜቀዳ ቲበ ቶኮ ደጭ ኢፍ ዘ ዴንሲቲስ ኦፍ ዘ ዌተር ኢዝ 1 ግራም ፐር ፓብሊክ ኪዩቢክ ሴንቲሜትር ሶ ዴንሲቲን ሳ ሜቀጭውዳ ሩክኒሳ ቶኮ ግራም ፐር ኪዩቢክ ሴንቲሜትር ይለጭ ሶ ዋት ኢዝ ዘ ቮሊዩም ኦፍ ዌተር ሳምፕል ይለጭ ሶ አኩማ ቤጋሙ ፎርሙላን ዴንሲቲ በርባሉዳ ዴንሲቲ ወልቅጠኔታ ዴንሲቲን ወልቅጠኔታ ማለችዳ ዴንሲቲ ዮካን ዴንሲቲን ይፋማ ዴንሲቲን ዴንሲቲ ወልቅጠኔታ ወልቅጠኔታ ማስ ኦቨር ቮሊዩም ይለችው ፎርሙላ ካናን ሆጀነችዳ ሶ አስኬንሰቲ ገሩ ከኑላታ ማሲንገኛ ኑላታ ሜረሶ ማሲን ኬኛ ሜቀን ኑላታሜ ዲባ ቶኮ ኑላታሜ ቮሉሚን ካን ምንበርባ ነው ቮሉሚ ዳ ካና ፊዩ ሮ ካና ማልታ ቮሉሚን ጋፈ ኑላታሜ ዱ አከምት በርባሉ ደንደኛ ቮሉሚ ኑ ዴንሲቲ ኑላታሜ ራ ማሲን ኑላታሜ ራ ቮሉሚ በርባ ነጭ ዳ ቮሉሚ ኬኛ ጋፈ በርባ ነው ቮሉሚን ወልቅጠኒታ ዴንሲቲ divided by mass mass divided by density ለጭዳ ማሲ ኬኛ ፎነ ዴንሲቲ ይረጭዳ ከነጀጁን ከረብራፍ ማልጀጭዳ ይበተኮ ቶኮ ግራም ይዳ ይረጀጭዳ ሶ የሮካና ዴቪን ኬኛ ሜቀታጭዳ ኤ ዲበተኮ ሴንቲሜትር ኪዩብ ሸንታማ ሴንቲሜትር ኪዩብ ይበላማ ሴንቲሜትር ኪዩብ ሶ ዘ አንሰር ኢዝ ሰልፋቲ ኤ ታጭዳ ሰበንሳ ፎርሙላን ኬኛ ጀልቃ ዴንሲቲ ኢኳል ቱ ማስ ማስ ዲቫይድድ ባይ ቮሉሚ ትሬ የሮ ቮሉሚ ለበርባን ነው ማልጎ ነጭዳ ቮሉም ኢኳል ቱ ዴንሲቲ ኬኛ ኑላ ታሜራ ማስ ኢላ ታሜራ የሮ ሆና ማልዳ ጭዳ ማስ ዲቫይድድ ዴንሲቲ ታ ጭዳ የሮ ሆና ዴንሲቲ ጋፈቶ ቮሉሚን ወልቅጠኔታ ይበተኮ ዲሩ ይበተኮ ዲሩ ኦኮ ታጁ ዲሮ ካና ይበተኮ አርጋነጁ ሶ ካናፊዩ ዴቪንኬኝ ኤራ ሰጅሩ ታጁ ሰልፋቲ ኤራ ጅራ ሶ ዴንሲቲ ኢኳል ቱ ማስ ኦቨር volume so rearranging is a formula volume equal to mass divided by density so our given is 100 gram and density is 1 gram per centimeter cube so volume equal to 100 gram per 1 gram of centimeter cube so the answer is 100 centimeter cube itachu so the answer is a can I view a residue itachu so graphene in nitan what is the molar mass of carbon dioxide if the molar mass of carbon is 12 gram per mole and the molar mass of oxygen is 16 gram per mole yo ka molar mass in carbon ikuda lamate kan oxygen imukuda ja yote molar mass of carbon dioxide in meqata kan jiru lechu so salpat ojene argachu lendenya so አከሚን አርጋና ዘ ሞላር ማስ ኦፍ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ኢዝ ኢኳል ቱ 1 ታይምስ ሞላር ማስ ኦፍ ካርቦን ፕላስ ኦክሲጂኒን ሞ ሜቀለጩራ እንትና ኦቱ ወንደቴፍ ኦክሲጂኒን ለማቀበጩራ ሶ 2 ታይምስ ሞላር ማስ ኦፍ ኦክሲጂን ሶ ኩደላማ ባይሱ ሶዶሚ ለማታጩ ስላማ ባይሱ ኩደጃ ሶዶሚ ለማረት ኩደላማ አፍተማፉ ሶ ዘ አንሰር ኢዝ 44 ግራም ኦፍ ግራም ፐር ሞሊታ ጭሮ ከነን ንትንቶ አከምትራ ኦክሲጂኒ ኦቱ ወንተቴ ጅሩፊ ኦክሲጂኒን ቶኮ ሙመቀዳ ኩረጃዳ ሶ ኩረጃ ወንተቴ ፊ ኩረጃ ባይሱ
lama jechuudha. Baay'isuu lama, baay'isuu lama meeqa ta'a? Soddomii lama ta'a jechuudha. Kaarbeniin immoo meeqa ta'a? Tokko duwwaadha. Kaarbeniin immoo meeqa ture? 12 ture jechuudha. So yeroo kana kaarbeniin qofaa isaatti 12 wanta ta'ee fi oksijiiniin immoo meeqa arganna jechuudha. Asitti oksijiiniin keenya oksijiiniin 32 jechuudha yeroo kana. Oksijiiniin 32 wanta ta'eef 32 yoo da'u, so kan kaarboon dayoksaayidii kaarboon daayi dhiifama. Kaarboon daayi oksaayid ikwaaltu 12 yoo da'u, kan kaarbeenii 12 jechuudha. Kan oksijiinii immoo meeqadha? 12 yoo da'u 32 walqixa 44 ta'a jechuudha. So kanaafiyyuu deebiinsa C irra jiru kana ta'a jechuudha. So question number 40, what is the pH of solution with hydrogen ion concentrations of 1 times 10 the power of minus 8 molar jedha. So A 8, B 6, C 7, D 4. So akkuma beennu kan hydrogenii ion concentrationiin isaa yoo kana ta'e pH isaa meeqadha jedha. So salphaatti kan nu argannu pH equal to formula isaan kan nuti argannu jechuudha. pH equal to minus log of pH equal to minus log of H plus jedhaan arganna jechuudha. Minus log of H plus hydrogen ion jechuudha. So yeroo kana H plus keenya kan nu kenname immoo meeqadha? 1 times 10 the power of minus 8 jechuudha. So yeroo kana minus log of equal to minus log of 1 times 10 the power of minus 8 dha jechuudha. So kana loogii keessaa gaafa baafnu meeqa arganna? Equal to minus 8 minus into minus 8 into minus 8 jechuudha. Minus 8 into minus 8. Yeroo kana minusin minusin maal wal gooti? Positive wal gooti. Yeroo kana meeqa arganna jechuudha? 8 arganna jechuudha. So kanaaf iyyuu deebiinsa A irra jiru kana ta'a jechuudha. So the answer is 8. So explanation irratti akkuma mul'atu kana akkuma kanaan hojjetama jechuudha. pH equal to minus log of hydrogen ion. So our given is hydrogen ion in keenya 1 times 10 the power of minus 8 molar dha. So pH yeroo barbaadnu pH equal to minus log of hydrogen ion irra hydrogen ion in keenya 1 times 10 the power of minus 8 wanta ta'eef minus log of 1 times 10 the power of minus 8 immoo maal ta'a jechuudha? Minus into minus 8 dha. Negative positive wal godha. Yeroo kana deebiin keenya 8 ta'a jechuudha. So the answer is A. Gaaffii 15ffaa, in voltaic cell what is the true functions of the salt bridge? So voltaic cell keessatti faakshinii yookaan dalagaan salt biriijii maalidha dha? So A complete the electric circuit, B to prevent the solutions from mixing, C to allow the flow of iron between the half cells, D increase the voltage of the cell. So beekamaadha kuni salphaadha. Deebiinsa to allow the flow of iron between the half cell idha jechuudha. So akkuma beekamu bifa half life'iidhaan kaatoodiidhaaf anoodiidhaan kan adda ba'ee jiru gidduu isaatti kan argamu maal jedhama? Salt bridge dha. So salt bridge is used before to what? To allow or to use or to allow the flow of ions between the half cells of the reactions jechuudha. So kanaaf iyyuu deebiinsa C ta'a jechuudha. So salt bridge is what? It is allows the flow of ions between half cells and as well as to maintaining the electrical neutrality and preventing the build up of
charge jechuudha. So warreen kana sadanii fayyada jechuudha. The first one is the to allow the flow of ions between the half cells and lamafan maintaining electrical neutrality and preventing the build up of charge. So warreen kana sadanii gargaara jechuudha. Maaltu salt bridging jechuudha. So gaaffii 16ffaan if a chemical reaction has a rate constant of 0.005 second per and the initial concentrations of the reactant is 0.1 molar, what is the concentrations of the reactant after 20 seconds? So A 0.0001 molar, B 0.002, C 0.004 molar, D 0.008 molar jechuudha. So rate constantin keenya 0.005 per second yoo ta'e initial concentration isaa meeqa jechuudha? 0.1 molar jechuudha. So yeroo kana maal barbaanna nuni yookaan kan nun barbaannu concentration jechuudha. Concentration after what? 20 seconds meeqa akka inni ta'uu danda'u jechuudha. So the concentrations of reactant at the time is given by the what equation. So yeroo kana akkamiin kenname? Reactant equal to reactant to the power of 0 times or initial reactant times e the power of minus kt jechuudha. So where reactant dot is what initial concentration yoo ta'e akkasuma illee k'n immoo rate of constant as well as t is time. So yeroo kana as keessatti kan nu laatame maalidha jechuudha? Rate constant in Kenya nu laatame jechuudha. Rate constant 0.005 fiidha. So akkasuma illee initial concentration in Kenya ni jalqabame kan jechuudha. Initial concentration in 0.1 jechuudha. So iddoo formula kana galchanii buusuu jechuudha. Kanaaf iyyuu formula kana fayyadamna jechuudha asitti. Reactant dot in kun maal jechuudha? Reactant dot means it is the initial concentration. K is the rate constant as well as T is the time or time jechuudha. Time given keenya jechuudha. So yeroo kana initial concentration in keenya meeqadha jechuudha? 20 jechuudha. So 20 equal to 0.1. So reactant in keenya meeqa jechuudha? T meeqadha? T asitti tiin keenya reactant of tiin meeqadha? 20 jechuudha. Asitti 20 fayyadamna. So reactant of time or reactant time equal to reactant initial times e the power of minus kt jechuudha. So iddoo isaanii formula kana gaafa gaggashine jennu deebii keenya meeqa arganna? 0.009 molaarii arganna jechuudha. Yeroo kana filannoo kana keessaati gara sitti kan si quufamedha. D irra seeru kana jechuudha. So the answer is 0.008 molaarii ta'a jechuudha. So gochuu dandeessu kanarra galchitanii deebistanii ilaaluu dandeessu jechuudha. So gaaffiin biraa, gaaffii 18ffaan which of the following statement is true about the atomic nucleus? Why atomic nucleus sirrii kan ta'e kamedha? So A it contains electrons and protons, B it contains only neutrons, C it contains only protons, D it contains protons and neutrons. So why atomic nucleus kamtu sirriidha jechuudha? Proton is containing godha, neutron is akkasuma containing godha jechuudha. Garuu electronif protoni containing godha. So the answer is D, contains protons and neutrons jechuudha. So the atomic nucleus contains protons and neutrons while electrons orbit around what? The nucleus. So kanaaf iyyuu elektirooniin immoo maalidha jechuudha? Orbit around nucleusitti maal taateerti? Maxxantee argamti jechuudha. Garuu atomic nucleusiin kan inni of keessatti ammoo protonii fi neutrooniidha jechuudha. So deebiinsa kanaaf D ta'a jechuudha. Question number 90. What is the molar mass of sulfuric acid if the molar mass of hydrogen is 1 and the
sulfur is 32 as well as oxygen is 60. So yeroo kana kan sulfuric acid meeqa akka ta'e hojjechuun salphaa dha jechuudha. Sababni isaa hydrogeniin meeqa dha? Tokkodha kan laatame. Hydrogeniin immoo meeqa jira jechuudha? Lama. Lama baay'isu tokko meeqa dha jechuudha? Lama ta'a jechuudha. So kan sulfurii tokkodha. Sulfurii meeqa tu nu laatame? 32. 32 da'u meeqa dha jechuudha? Lama. 34 jechuudha. So oksijiinii 4tu jira. 4 baay'isu 16. 64 jechuudha. So yeroo kana 64 da'u 34 meeqa ta'a jechuudha? 98 ta'a jechuudha. So salphaa mataa haala kanaan gaafa ilaallu meeqa ta'a, meeqa argachuu dandeenya, deebiinsaa meeqa akka ta'e bira gahuu dandeenya jechuudha? B akka ta'e bira gahuu dandeenya jechuudha. 98 gram per molii jechuudha. So the answer is B. The molar mass of sulfuric acid is equal to akkuma man jedha jechuudha. Hydrogenii meeqatu jira? Lamatu jira jechuudha. So hydrogeniin lama wanta jiru, molar mass of hydrogeniin tokkoon shimma meeqa? Tokkodha jechuudha. So yeroo kana lama baay'isu tokko meeqa arganna? Lama arganna jechuudha. Kan sulfurii akkuma beekamu meeqadhatu jira? Sulfuriin as keessa tokkotu jira jechuudha. Tokko duwwaa jira. Molar maasiin isaa immoo meeqa? 32 jechuudha. So akkuma kana oksijiinii meeqatu jira? 4tu jira. Oksijiiniin 4 gaafa jiraate jedhu, molar maasiin oksijiinii tokko immoo meeqadha? 16 dha jechuudha. 16 baay'isu 4 immoo 64 ta'a. So 2 + 32 + 64 equal to 98 gram per molii dha jechuudha. So kanaaf iyyuu the molar mass of sulfuric acid is 98 gram per molii dha jechuudha. So question number 20. What is the pH of solution with hydrogen ion concentrations of 1 times 10 the power of minus 3 molar? A 3, B 5, C 7, D 9. So pH of solution kan hydrogen ion yoo hydrogen ions tokko tokko baay'isu 10 the power of minus 3 molar yoo ta'e pH solution sanaa meeqa ta'uu danda'a jedha. So akkuma jalqabaa hojjenne jechuudha yaadattu yoo ta'e hojjenne ture. So akkamiin hojjenna? pH equal to akkamiin hojjenna jedhe pH equal to minus log of hydrogen ionii dha jechuudha. So hydrogen ionii dhaani hojjenna jechuudha. So yeroo kana hydrogen ionii keenya immoo meeqa dha? That is equal to hydrogen ionii keenya 1 times 10 the power of minus 3 dha jechuudha. So 1 times 10 the power of minus 3 dha jechuudha. So yeroo kana akkasitti hojjenneen nu meeqa arganna? 3 arganna jechuudha. So the answer is C dha jechuudha. So the answer is 3. C osoo hin taane 3 ta'a jechuudha. A irra isa jiru ta'a jechuudha. So kanaaf iyyuu deebiin keenya A ta'a jechuudha. Galchitanii hojjechuu dandeessu irra deddeebitanii yoo hojjetan salphaadha jechuudha. So the pH of the solution which is contained or if the concentrations of the hydrogen is 1 times 10 the power of minus 3, the pH of the solution is 3 dha jechuudha. So kanaaf A taate jechuudha deebiin isaa.